Egaan kabajamtoota daawwattoota koo walitti deebinee jirra kutaa lamaffaatiin kutaa tokkoffaa keessatti yaa wanta baay'ee waliin haasofnee turre kutaa lammaffaa irratti immoo ammas itti fufnee obboleessa keenya wajjin haasofnaa turtiin keessan nu faana ta'u. Caalatti akka galma gahuudhaaf tumsi akkamii isiniif taasifamuu qaba? Jechuun baay'inaan akka hojjetamee biyya keessattis gatii gadi bu'aa waan ta'eef noormaalii saakiloota gabaarra jiranii gaditti waan ta'eef baay'inaan akka hojjetamu kanaaf maal eenyu isin tumsuu qaba? Gama kamirraati tumsaa barbaaddu? Tokkoffaa akkuma reefu jedhee sanatti mootummaan Itoophiyaa kuni Ministeerri Tiraanspoortiidha hojii guddaa hojjechaa jira. Namoonni akka saayikilatti itti fayyadaman jechaadha. Inni sun immoo nuuf piroomoshiniidha yookiin immoo maarkeetingiidha. Kun gargaarsa guddaadha. Namoonni akka saayikilatti fayyadaman gochuun gargaarsa guddaadha nuufi. Inni lammaffaa immoo naannoo Finfinnee kanatti karaa saayikilotaaf qofatti akka fayyadaman hojjechaa jiru. Kun deeggarsa guddaadha nuufi. Infraastiraakchariin yeroo babal'atu namni infraastiraakcharii saniin itti fayyadamu waan ta'eef jechaadha. Yoo infraastiraakchariin sun hin jiraanne meeshaan keenya hojiirra ooluu hin danda'u. So hojiin mootummaan hojjechaa jiru isa kana. Deeggarsi nuti fuulduratti itti barbaannu immoo tokkoffaa taaksiin yookiin immoo saayikilootaa fi ispeer paartii isaanii irratti yeroo biyya alaa gara keessatti galan inni kaffalamu akka xinnaatu yoo mootummaan nuuf godhe baay'ee gaariidha. Akka odeeffannoo qabuun immoo mootummaan akkasitti isin irratti hojjechaa jira. So kanaafuu fuulduratti saayikiliin gatii amma qaban irra baay'ee gadi bu'aa ta'uun isaa ni oola. Sun immoo nuuf akka oomishni keenya baay'ee dabalu akka namoonni saayikiloota keenya baay'ee bitan hin godha jechaadha. Yaa akkuma addunyaatti yoo ilaalle saayikiloonni magaalaa keessa baay'inaan fayyadamamu kaampaasii keessa baay'inaan fayyadamu maaliif fakkeenyaaf kaampaasii ta'u keessa barataan hundumtuu kan baay'inaan socho'u saayikiliidha yoo biyyoota alaatti agartee ta'e. Naa kunis yoo kaampaasota wajjin hojjettanii waan gaariidhaa jedhee yaada. Maaliif kaampaanii isaanii keessatti isin gatii gadi bu'aatiin oomishtanii fi kaampaanii isaanii keessatti kan akka isaan fayyadamanii deema yaada. Gara fuulduraatti kana fiicharii garaa garaatti dabaluu yaaddu moo haaluma amma jiru kanaan oomisha isaatti fufuudha? So akkuma reefu iddoo oomisha keenya keessatti dhuftee ilaaltetti oomishni keenya gosa sadii qaba. Dhiiraaf, dubartootaa fi daa'immaniif isa jedhu isaan sadeen kana. Isaan sadeen kanaan fayyadamne bara ammaa isa fuuldura dhufu kana 2014 oomishoota sadeen saniin gabaa keessatti sirriitti hojjechuu barbaanna. Eegasiin booda immoo amma konneekshinoota nuti amma uumaa jirrutu jira. Biyya alaa wajjin jechaadha. Biyya alaa yeroo isin jedhu biyyoota Awurooppaa keessa jiran ispeeshaalii Neezerlaand fi biyyoota Afrikaa keessa jiran fakkeenyaaf Gaambiyaa isaan wajjin walqunnamtii uumaa jira. Sunis maali? Saayikiloota keenya gabaa Itoophiyaa keessa qofa osoo hin taane gabaa biyya alaatti Afrikattis Awurooppaa sanattis jechaadha. So bara dhufu kana keessatti eega Itoophiyaa keenya keessatti oomishne booda gara biyyoota lamaan kanatti sochoona. Saayikiloota adda addaa jiru kan diizaayinii isaanii qopheessinee hamma humni keenya jabaatu eegaa jirrutu jira. Saayikiloonni suni hojiin isaan hojjetan isa kanaan baay'ee adda. Gatiin isaaniillee akkasumatti adda. Bakka isaaniitti tajaajila kennanis adda. Kanaafuu isaan sana fuulduraaf gara gabaatti qabnee dhufna. Saniin alammoo oomisha shimalaa yookiin immoo qarkahaa baay'ee guddaatu jira Itoophiyaa keessatti. Kanaafuu baay'ee guddaa waan ta'eef isa sana yoo itti fayyadamuu baanne ofiin of ajjeesa. Qarkahaan amala akkasii qaba. Yoo itti fayyadamuu baatte ofiisaatu ofiin ajjeesa. Kanaafuu nuti isa sana gara oomisha adda addaatti jijjiiruudhaan gara gabaatti oomishoota adda addaa kan qarkaharraa hojjetaman gara gabaatti dhiyeessuudhaaf yaada qabna. Tokkoon tokko amma kan akka piroojeektii qabachaa innoveeshinii yookiin immoo kalaqa isa sanarratti hojjechaa jirrutu jira. Kanaafuu fuulduratti kaampaanii
oomisha adda addaa kan qarqaarraa hojjetaman dabaluu barbaada. Baay'ee namatti tola. Egaa amma gara dhumaatti geesseera. Dhumarratti namoota galateeffachuu barbaaddu yoo qabaatte dubbachuu dandeessaa. Kan biraan immoo ergaa dargaggoota kanaaf qabdu yookiin immoo ergaa dabarsachuu barbaaddu dubbachuu dandeessaa jechuudha. Dhumarratti jalqaba irratti namoota galateeffachuu barbaaddu ta'an immoo namootas ta'uu danda'a, kaampaaniis ta'uu danda'a, hundumaa ta'uu danda'a. Achi immoo ergaatii dargaggoota kanaaf qabdu. Namoota galateeffachuu barbaadu tokkoffaa waaqa kan har'aan nuuf ga'e. Inni lammaffaan immoo maatii kootii kan har'aan nuuf ga'an kan bu'aa bahii hedduu nu wajjin turan. Isaanitti kan aanu immoo Yuunivarsiitii Adaamaa Saayinsii fi Teekinooloojiidha. In addition to that nama tokkotu jira kan baay'ee nu gargaaraa jiru. Salamoon Dhufeeraa jedhama. Adaamaa Saayinsii fi Teekinooloojii Yuunivarsiitii keessatti Entrepreneurship Development Center keessa dhaabbata san hoogganaa kan jirudha. Hoogganaa baay'ee bareedaa ta'e gochaa jira. Baay'ee nu gargaaraa jira. So isa baay'ee galateeffachuu barbaada. Itti aanee immoo kaampaaniiwwan adda addaa jiru. Kan yeroo adda addaatti wajjin hojjenne kan barumsa adda addaa nuuf kennan namoota adda addaa wajjin akka wal barru akkaataa hojii keenya akka sirriitti hojjennu kan nuuf gargaaran hedduutu jiru. So maqaa isaanii waamee hin fixu. Kanaafuu walumaa galatti galatoomaa jechuu barbaada. Namoota nu wajjin hojjechuu barbaadan fakkeenyaaf oomishoota keenya kana kan bituu barbaadan yoo jiraatan weebsaayitii keenya www.bamgo.com iskiriinii irratti hin kecheedha. Diskiripshinii keessattis hin argattu. Iskiriinii irratti amma kun osoo argaartan kana argachuu dandeessu. Kan biraan bilbila isaa information hundumaa description boxii yookiin immoo boxii jalaatiin ergaa kan keessatti argachuu dandeessu yookiin immoo komentii jalqabaa irra siniin kaa'u weebsaayitii isaa bilbila isaa iddootti isaa argachuu dandeessan jechuudha. Amma biiroon keenya iddoo lamatu jira. Tokkoffaa Adaamaa keessatti Adaamaa Saayinsii Teekinooloojii Yuunivarsiitii keessatti Research Park biiroo lakkoofsa 38. Inni lammaffaa immoo Finfinnee keessatti Grace Plaza naannoo Boolee Edna Moolee irraa fooqii 5 immoo kanatti naannoo isa sana keessatti Grace Plaza fooqii 3ffaa biiroo Blue Moon jedhamu achitti ofiisii qabna jechaadha. So biiroo lamaan san dhufanii nu wajjin quunnamuu danda'u. Itti aanee immoo maal ture? Dargaggootaaf. Dargaggootaaf ergaa qabu ispeeshaalii dargaggoota yuunivarsiitii keessatti jiran. So yeroo yuunivarsiitii keessatti baratan hojiin isaanii barnoota barachuudha. Garuu isaaniin ala yeroo hedduu qabu yeroo hojii adda addaa irratti itti fayyadamuu danda'an. So yeroo sana barsiisota jiru. Barsiisota muuxannoo yeroo dheeraa qaban. Yuunivarsiitii keessatti internet accessii guddaatu jira. Laaboraatoorii hedduutu jiru. Isaan sanitti fayyadamuu qabu ijoolleen. So namoota wajjin wal dubbisuu qabu, namoota san wajjin hojjechuu qabu. Yeroo hojii hojjetan immoo hojiin suni battalumatti osoo bu'aa bahii osoo hin qabaatiin akkanumatti bareedaan ta'u. So in kufaa, in cabaa, inni suni ta'uu dhabuu mala. Kanaafuu irra deddeebi'anii hojii sana hojjechuu qabu. Hamma inni sirriitti tajaajila inni barbaadame sanitti hamma kennutti jechaadha. Kanaafuu hamma isaan yuunivarsiitii keessatti yeroo qabanitti sirriitti itti fayyadamuu qabu. Beside education barnootaan alatti hojiiwwan tokko tokko irratti hirmaachuun baay'ee isaaniif bu'aa qaba. Fakkeenyaaf barumsa isaanii haala akkamiin akka itti fayyadamuu danda'an isaanitti mul'isa. Lammaffaa immoo yeroo gara hojii gara alatti yeroo bahan amma ammatti maalirratti hojjettu jedhamee hin gaafatamu. So yuunivarsiitii keessatti hojiin isaan hojjetan suni bu'aa baay'ee qaba namoota sanii wajjin yeroo wajjin ta'an yeroo namoota wajjin sanii haasa'an jechaadha. Kanaafuu yeroo isaanii barnoota qofatti osoo hin taane barnootaan alatti dabaluu qabu.
Sababni ani isa sana jedhu biyyi keenya ijoollee akkasii baay'ee barbaadde amma. Namoonni hedduun hojii barbaadu. Namoonni baay'ee xinnoo ta'etu hojii uumaa jira. Kanaafuu hojii uumuun akka sadarkaa tokkoffaatti yookaan hin fayyadaman malee wanni isaan irratti negatiiv impaaktii qabu hin jiru. Kanaafuu barnootaan alatti hojiiwwan tokko tokko irratti akka hirmaatan irra deddeebi'ee himuu barbaada. Baay'ee baay'ee si galateeffannaa. Egaa yaamaa taatee wanta miidiyaa keenya dhufteef baay'ee si galateeffannaa odeessitee kilataa irratti waan dhiyaattee fi kana fakkaatu ture baay'ee galatoomne. Egaan kabajamtoota daawwattoota koo guyyaa irraa kan egaa saayikilii yookiin immoo baayisikilii isa jedhamu muka baambuu yookiin immoo shimala jedhamu irraatii obboleessi keenya hojjetee akkasumas wantoota baay'ee isarratti haasaa turre. Kutaa kana lamaan kana keessatti akka baay'ee irraa waa barattan akka isinitti tole abdii guddaan qaba. Egaa kutaa sattaanoo keessatti immoo nama biraas ta'e wanta biraatiin walitti deebinaa baay'ee galatoomaa isiniin jedha uummata qaalii nagaatti.